Jira jirtu maatii keenya akkam ooltanii nuti nagaadhaa galata waaqaa. Egaa kunoo ammas deebinee dhufneerra kutaa lamaffaa'anii akkuma jedhe egaa kaasuun hin jiru waan ta'eef gonkuun anaa fi mucaa keenya kiyyaan immoo biddeen nyaatiin bakka guyyaa sana ooluu hin danda'u jechuudha. Akka nama waan nyaata biraa nyaattee hin oolu biddeen yeroo biyya arabaa sanuu giddiitu ganna qabe jechuudha. Innaa kanaaf amma mucaa kiyya immoo dudumatti baay'atan kinuma asfiitii godhee ganaa warii kiyyaafis laaffisee jechuudha. Bakka mucaa kiyya baay'atan hundaa kana go'aa jiru jechuudha. Maarbaatiin hin badde, maarbaatiin irraa badde, maarbaatiin xiqqoo rakkoo godhatte samoona kana torbeef kaate kushiinatti hojjetachaa irra jechuudha. Osoo maarbaatiin jiraate marbaatuma irratti waan ta'eef biddeenis wanni hunduyyuu asfiitii achumatti goona. Amma immoo kushiinatti jechuudha. Kushiinaa jira jechuudha. Akkuma argitan kushiinaa jira. Kushiinaa kana yaadatta waan ta'eef akka jijjiiru argitanii. Argitanii bu'aannanii dukaan karaa kamallee kanatti ta'a. Ammas fiitii buusaa jira jechuudha. Latiinis immoo kan as keessa ta'a. Wayne innaa duraan nama tonu tolchaa amma marbaatiinis waan ta'eef bakka anis erga mucaan kiyya naa jabaate ofuma kiyyaafan tolchuu qaba jechuudha. Ofuma kiyyaafan tolchaa kanaaf marbaatiin nu jalaa bade silaa halkan jenne rakkoo halkan sa'a kudha tokkotti ka'ee aga sa'aatii tokko ta'utti nan tolchaa ture. Kana rakkoon kana ta'ee isiniin jedhaa. Kun akkanatti jiruun Itoophiyaan ulfaatti koottaa biddeen nyaattanii biddeen nyaattu koottaa baay'ee isiniin jedhashi. Asfiitiin naganaa qorrutti amma immoo hojii biraan hojjedha. Ka baay'eetuman hojjedhaa beektuu kana. Ayi hojii bal'atu. Argitanii amma immoo gara maaliitti na teessanii gara warii jechuudha. Okkee akkanatti kinoo manatti guutanii jiran kaasuun hin jiru. Jiruun kana ani duraani maaloo akkuma wariin na jibbisiisaa hin jira gisee biyya arabaa jirtan haala wariin hin barbaachisu. Akkuma wariin na jibbisiisaa jira. Amma garuu giddiidha. Okkee kaanii haruu qabee jechuudha. Duraan nan koora jechuudha. Akka kiyyatti kooruu kiyya jechuudha. Innaa maal godhan jiruun akkana jechuudha. Kana jiru. Kanaafi wariin gisee kanaatillee wariin duraanii bishaan qofaa hin qabu. Argitanii akkana jiruun bal'atu. Hin geenye jechuudha bishaan hin geenye. Nyaati keessaa kuni isa bu'aa jira. Mana isaan taasisu natti tabbata irraa shi'a. Uy
Nila absiisee maalan godha. Argitanii kun immoo atalaa jechuudha. Kuni atalaadha jechuudha. Atalaa gabbara malee nyaatan. Kun immoo fiinoo jechuudha. Kana hundatti soogidda matalaa keessatti galee jira. Faagulloo fi soogidda jechuudha. Kana malee gabbara malee nyaatan. Ani beeko sokaatu ta'e osoo waliin ga'a. Ani ganaa jalaa ittanaa oola maalan godhe. Ani dadhabee jaasaa. Ay. Argitanii amma immoo xiqqaa kana jechuudha. Xiqqaa kana fincaana jala guute. Kun jechuun mana nuti garasiisnee fi fincaanni tubboon kan baasu hin jira jechuudha. Xiqqoo asiin gad jedhe waan ta'eef waa likkii gisee garafa sirrii hin garamne kanaaf gachiisa. Kun immoo xiqqaan kana jechuudha. Xiqqaanis na eeggata akka garaa qaba waan ta'eef. Kanaammoo saafis nan laaffisaa asin hin jira kanatti. Akkuma natti faradetti. Isa baay'ee nyaachisu xiqqoo nyaachisa waan ta'eef ni ga'a. Kan isaan asumatti inni xiqqimeen isaa nyaachuu malee waan kennu waan ta'eef. Kana kino hojiin kana kino jechuudha. Biddeen kiyya gaajjira tolfamuu hedaa garagaree isiniin jira. Yeroo amma jammaruufani egaa kootta akka waliin tolchinaaf akka haadholii keenya duraanii. Innaa hojii dubaraa kana warri dhiiran beekanii fi maal godhan? Mee wal'axummoo haa qabdii laata? Anymore. Lenti ay no isa sobra tao. Ay po, argitan nire.
biddeen jechuudha. Kana jechuudha kaamoon. Tolti ture isin akkanatti galtanii biddeen kana. Abeet biddeen argitanii akka jiru. Abeet biddeen. Ija simbirroo fakkaata ishee. Ija simbirroo. Mucaan kiyya naa rafeeti. Amma xiqqoon taatu hadhaa'oonni kan immoo nan isa honkaa. Kana fakkaata isin gara obboleewwan kiyya. Egaa viidiyoo isinitti hin baay'isu nagaatti. Naftaa baay'ee viidiyoo biraatiin walitti deebinutti baay'ee.